Shuumame sharafne kanama arraa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan gaanu kan hiriyummaa yaa mootii shuumame sharafne kanama arraa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan gaanu kan hiriyummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan gaanu kan hiriyummaa. Maqaa keetiin hin eegalan qaadiraa mootiin jijjiiramne duniyaa akhiraa kulliin gabrootanii hundi si gabbaraa malaayikaa ambiyaa namaa jinnii maraa hundi si gabbaraa uubaan garaa garaa si malee khabiraa gabbaramuun daraa makhluuqni siin godhuu siin godhuu maal taraa jiruu fi duuti isaatu harka kee jira kan sodaa firra waa takka illee humaa hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganuu kan hiriyummaa. Yaa mootii kan hamaa shuubamee shaarabne yaa tokkicha eenyu wajjin mari'anne waan fedhe dalaguu humaa sodaa hin qabne ma akkas goota je'ee namni san gaafanne yaa beekaa dhokottee takka jalaa nafne si gargaara laafaa nama humna hin qabne hawaan uume kulli takkatti hin haajamne tanaafuu si malee namni hin gabbaramne gabbartiin si malee halaal hin godhamne sitti amanne gabbaramaan suma hin gabroomnu namaa dadhabne gabrummaan ganuu kan hiriyummaa. Rabbi tamanne gatii kophaasa shakkiin qabnu garuu ajjeesee nu kaasa gargaarsa godhachuu jaariin qabu caasa nama gowwoomsuudha kan jijjiiru siyaasa alhamdulillahi je'eetiin si faarsa tanaaf hin faaruute tana deddeebisa si malee faaruu gonka biraan qisaasa gabbaramaa anisa jechuun kun haquma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hiriyummaa. Namatti hin haajamu rabbiin if geessa akka mootii namaa sodaa fi waswaasa waafirraa eeguudhaan facaasu basaasa abaluuf abaluu nama narrakkaasa haajara kanaa aangoo xiyya na facaasa je'ee chaayinaa dhaqee geenshamma dura saasa ka dubbatee kana birraatti dhukaasa jahuu tanaaf namuu irraan himanne hijaasa. Hin qabu gargaarsa if gahe mootummaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hiriyummaa. Alhamdulillahi gindadde fi safaaru awwaa shukrii rabbii galcheen fetu garuu galata isaatirraa waan bira jiru. Tanaafuu yaa rabbi si malee hin gabbaru makhluuqa waa namaan goone arraa baru maal naa godha feefu waan tu'ee tortoru sumaa yaa jabbaaru haqaan gabbarama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hiriyummaa. Yaa mootii shuumame sharafne kanama arraa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hiriyummaa yaa Rabbi siif malee een gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hiriyummaa. Yaa Rabbi yaa mootii hundarra jabaadha. Yaa aanaarra namaa caalu haadha abbaadha. Yaa Rabbi yaa muciinati gargaaraadha. Gargaarsa naa tahee ani dadhabaadha. Daciif ilmi namaa danda'ee maal godha. Daciifuma sanuu naa durra laafaadha. Wanni niin danda'ee godhumee maal faadha. Siin kadha yaa mujibati awwaataadha. Naan laafaadha malee ati dandayaadha. Hawaan ja'an hooda namaan ja'u suma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hiriyummaa. Alhamdulillaahi ka nu jiraachise, ka addaa namayyuu rizqii isaa bal'ise, numa fuudha namu waan Rabbi fuusise, hunda jiraachisu obaasee nyaachise, silaalma namaa faatana dandeessise, ifi bal'ifataa ati si rakkise, hanga isaatiif illee gengee godha si lakkise, waa xiqqoo harka si kuta si boochise, bilchoorraa nyaate gaayata kadaalise, tanaa fi hanqise Rabbiin ilma nama hin gabroomnu, nama dadhabne gabrummaa ganuu kan hirriyyummaa. Duniyaa akhira mootummaan kasaati, tanneen fedhiin isaa isa duubaa taati, tanaaf gabbaramaa ta'e dhugaa isaati. Inni gabbaramuu qabu namaa miti, gabbartiin namaa mi Rabbii bakka taate. Shahaadaan jennu kun isii tana baanti, Rabbiif malee namaan gabroomnuun amanti. Kun jecha ergamaa gaar Rabbii dhufeen nutti jinnii fi insitti hunduma caalama hin gabroomnu, nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. Shukrii Rabbii keenya galata galchina, kanuu kenne Rabbiin diin akkanaa kana, kunoo wanni diiniin kun nun jawtana. Rabbiif taatu malee namaan gabroomina, tanuma dabaree wal hin dhaalchisina, tumaa fi ajjeecha hidhaa fi saamina. Haadha gayuu kunoo warri qalbii dhunan, dhoysine dhoysine hanga yoom dhoysina? Fardaa dirreen tana maal waa fiddan homa hin gabroomnu, nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. Faaruun keeti Rabbi diin kana nuu kenne, seera waa hundaanuu guutuu irruu hin qabne, kanama afaan fakkeenya godhateen tumne, addunyaa faarra deemee funaan hin finne. Waan nabiin nu dhufeen hundatti amanne, nuu taatee firdii isaa hundatti gammanne, naman tirkutti waan humnaan dandayanne, isaan nu barsiise maali ka uumamne, gabraa bilisummaa hanga itti dambaafanne, shukrii isaa galchine isaa nurraa dhuma hin gabroomnu, nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyyummaa. Yaa diini Islaamaa hanga seerri hanqaasuma waa nama sobuu fi mikka seera nama, seerri ilma namaa siin sobuuf tumama, mirga ja'a hoggaa laalan barreeffama. Nuti seera jennaa yoo keenya dhuguma, wanni afaaniin himan dhuga jenneetuma, yoo ifittiin bulle maal godhuu nutuma? Warri seera je'ee iyyuus isaanuma, walqixxummaa jee isaanumaa hima. Yoo haatee gaafattee mirga abbaa biyyummaa, mirga koo gaafachuu seeraan na hayyama jennaa, maqaa biraa tanaa si baafama, siin jaan dhiphuma tanaan arrafama. Hin gabroomnu, nama dadhabne gabrummaa kanuu kan hirriyyummaa. Seerri walqixxummaa namaa qabu diini, mee dhaga'i waan ja'uutiin keenya gurraani, waan Rabbiin nu himee jiru qur'aanaani. Waliin caalu namni adii gurraachaani, sabaa fi gosummaan qabeenyaa dhabaani, ilma namaa ta'an kan tokko hundi isaanii. Kana hunda keessaa qafaarsu Rahmaani, nama sodaa Rabbii jee qaburra jaalaani. Waan kanaan ta'een hundinuu tokkuma, hin gabroofnu, nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. Namni namumaa eenyu naman caalu, yaa nama namaa walitti iflaalu, akka beektu yaa booteetiif if wallaalu, katuffattu sanuu sirra caaluun oolu. Waan Rabbiin qur'aanaan jee yoo feete laalu, walaa yaskhar qawmun kalaama aljaliilu, jecha Rabbii irra waan kan jiru jechi caalu. Yaa warreef mul'isee kabiraa awwaalu, waan isiin nama gooto yaa wallaalu, sirra kaahe goolu yoom sirraa banama? Hin gabroofnu, nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyyummaa. Yaa Rabbi shuumame hin shaaramne kanama har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan nu kan hirriyumaa yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan nu kan hirriyumaa. Diin ergamaa isaatiin Rabbirraa dhufeeni irrattaan jiraatu nagayaa rahmanii irraa qeeballee waan nu dhufeen innini. Yaa Rabbi nu godhi kabullu isaanii akka dhiira kutteessani gaafa qaanii Abaa Bakri Umarii Faliyyeef Usmaanii mi'aa diin Islaamaa dhandhaman isaanii ahoo isaanii keeysaa dhufti mi'aanii suma dandayanii yaa Rabbi alama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan qanuu kan hirriyummaa warra beekuu beekaa mi'aa diinii kana isaan bobbahanii galan alaa mana hifannaa dadhabbii hin qaban gannaa bona jara godhee diiniif qoma isaa gaachena Rabbitti amanee jechuun kunoo kana warra diin eeggatu hiraata laaqana dhugoomsa waan Rabbiin jedhu tumsaan ana nuti hoo maaliif hin jennee gaafana dhagayaa jarana hatti himannaa suma hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaan qanuu kan hirriyummaa. Yaa Rabbi amrii diin tana nuu laaffisi akka asxaabaa nabiitiin nu jiraachisi warra faana isaanii deemu nu taasisi. Hin dandeenyu cirree baasuu riibaatus ni beeyta humni teenya akkasii fi akkasii dadhabbii fuudhiifne ilma dandaalasi. Yaa Rabbi keenya mee takka nuu deebisi hojii saabaa nabii keetii tagaafasi. Yaa Rabbi yeroonsi gahee kunoo amma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hirriyummaa. Yaa diin Islaamaa diin irruun qabne guutuu hojiinsaa laafaadhaa namatti hin jabaatu yaa diin jiraachisu qalbii duutu meeqaatam ka qalbiin goggoyte siin jiitu Qureeshonni qabee awwaalul moo jirtu furmaata rakkina hangasii kotti laatu har'a rakkoo mataatu itti addunyaa guutu biyyayyuu wal jibbe wal lolee wal nyaatu. Silaa hundi isaatu diinumaan furama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyummaa. Warra diin hin beekne qodachii balleeyse zaalima zulmiinsaa addunyaa wal geeyse cubbuunsaa bahaa fi seensa girgireeyse maalii waasii himaa silaa hudha geeyse addunyaa islaamaa waan irra geggeeyse. Iraaqii Falastiin hin qabu hadiise Suuriyaa gubbaarraa ibiddatti roobse dhalaadhaa fi ijoollee meeqaatam hiyyoomse eegartee dhageeyse waan fixan daa'ima hin gabroofnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyummaa. Namni na dhagayu silaa jiraate seera je'e waan zaalimni barreeffate soba Awurooppaan ooftuu haati dhugaa seete mirga daa'immanii jette olii gacheete dila san Sooriyaa balaan itti buute ijoolleen badii hin qabne qubni meeqa duute mirgi daa'immanii kajaneessa kute. Maaliif dhumti je'ee si dubbate eenyuun rakkoo isaanii furmaatatti laate afaanuma malee maal hojii raawwate nu sossoba jarrii wal keessa kaayyate waa durii miti arraddanuu baate laal waan jarri goote Sooriyaa fi Borma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyummaa. Kunoo kana mirgi ati dhugaa seetu halkanii guyyaa addunyaan iyyitu mirga daa'immanii Awurooppaan labsitu Isaaniifi malee ka biraan laallatu. Waan qabu boo namni nama isaa dubbatu dhabee dhiise firraa namatti himatu. Bashaarul Asad eenyurra ka gaafatu. Hedduu zaalimtoonni keeysarra laallatu. Akka wayyaaneedha Ameerikaan ergatu. Illaa zaalimaatu ergata zaalima hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan nuhriyummaa. Dubbiin garii dubbii nama yaadachiifti. Firraa dhiifna janiis eeysaa nama dhiifti. Meeqaatam obsinee garaa keenya ciifti. Ni himna garii baanga waan usanii miti. Wayyaanee wallaaltuun nu hooggananiiti. Qaalli jaatillee nurra ta'ee giifti. Saniin irraanfadhe eenyu maqaan siiti. Hayyuun keenya beekaan osuma jiruuti. Meeqaatan barattee qotatteessu dhiirti. Isiin biyya alaatti ilmaan si barsiifti. Keenya ari'anii gala inu barsiiti. Waa kanatti hin haftu nuufis ni bariiti. Kana nama gooti. Laal kunoo gabrummaan hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan nuhriyummaan. Yaa mootii shuumamee shaarabne kanama arraa fi durillee si qaba mootummaa yaa rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan nuhriyummaan yaa rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan nuhriyummaan. Kunoo laalaa jarri dirree baafatanii summii isaanii santa garaa qabanii dur xiqqollee ta'uudhuma dhoyfatanii afaaniin taatullee mirga lallabanii. Saahibnu maali waan jarri nu godhanii dhihaa fi bariisuu isaan harkaan qabanii rizqiillee qoodanii roobaniin jaamanii. Antana numaan himaa maal waana godhanii jabaattu kan dhaggeeffanne sin dorganii afaan annan qabanii antana numaan himaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan kanuu kan hiriyummaa. Warreen feene kunoo arraas nyaara guura kunoo laal arrallee si ergeetiin jira hadiyyaa bareedduu waan si gubuu chora tan hoggaa dhageessee mataan si wareera jarri afaaniin beekuu si dhaggeeffatarra dhaggeeffadhu kunoo dhaqii bijara yoo tanaan harka waa si kutanfatara duraanuu waa toltuun eeggannu sinirra sila akka keessaniin dhabamne lafarra ee rabbi qaadira irkoon teenya isuma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa ganuu kan hirriyyummaa. Halkanii fi guyyaan rakkoon nutti hin suutu nu mudate rakkoon taantaan irra caaltu keessaafuu takka irraa waan garra takkaatu biyyaa baqachiisan kalqii kana guutu akka inni rakkate isaanii gaggodhatu osoo waan dalagee hin fudhatin humaatu ja'anii dhorkatan humaa takkan fuutu maal fudhata rabbi baase lubbuu zaatu godhan haadha ilmoon akka adda baatu haadha oofan biraan osoo ilmoon ootu zaalima laalaa garaan gajabaatu jarri nama annaatu boodiin diinu baay'ee. Harka qullaa bahee ijarraan qabate qabeenya olii gad fiigee carraaqqate dhiisee deebi'ee homboo takka irraa fudhate waan lubbuu isaatu irraa qottee qusate waan isaanii guurrate jarri daanirate as ciisa baqataan qamisa uffate foontu fooniidha je'ee sabni isaa simate laal dalagaa nama nama gabroonfate maaliif yaatan je'ee yoom dhufee hubate yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi guddate arma jira kunoo dilli kun baqate yaa rabbi keenya waan garaan nu gubate badii maal hojjete mirgisaa sarbama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan ganuu kan hirriyyummaa. Dirqama jiru kan dubbisiisu keessaafuu karraafaa nama nu seseesu nama dhaqee laalee hunda qaboochisu. Namni isaan san arkeen dandayatu obsu keessaafuu dhalaa ijoollee qasiriifachiisu gariin isaanii ulfaa gariin kaluusisu. Hokkana huwwaa naman obsisiisu namni dhaqee laalee waan achi ciciisu namni dhaqee laalee waan achi ciciisu meeqaatamii jiraata achi keessa deessu achi deessee shara keessa ulmaa teessu dubbii naman dhiisu eessa usuun dandayama hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyyummaa. Ifi kasin goone hagoosise nama abalu faajee waa argee hima wayyaanota ta'uu goonsaanii ni beekama. Uummatatti diree yaase biyyaa nama warra wajjin ture bara meeqaatama nama waliif ta'ee adaadaa eessuma. Saba naannoo hundaa qabaniin ollummaa warri wal dho'isisaa jiru isaanuma. Kunoo gartanii waan nu qaban diinummaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hurriyyummaa. Tana si himeetiif hin jira duraanis isinii je'e malee sobaa nurraa dhiisi baga gartan kunoo duraan diddaniis jarri amantii fi sabaa nu jibbuusi. Yaa Rabbi malee kan harkin garsiisi qabrii isaan nu qotan fageenyatti dhiisi. Rabbi dhorke malee geen guuttanne fedhiisi isaan kafalchiisi nurraa fuudhi guma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan nuhriyyummaa. Yaa mootii shuumamee shaarabne kanama har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyyummaa. Yaa mootii shuumamee shaarabne kanama har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyyummaa. Yaa Rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyyummaa. Baga gartanii jara kan akkaataa miila lama qabaafati nama seeta bineensuma gaaraa ati uffate saddeeta bineensuma gaaraa uffate saddeeta bineensummaan jaraa laal dila namaata dhiiroorra hootana gaamme maal jettan laata jarri kun xiqqollee nuun qabarri faata jennaan amma dura wasna goota maraata sii galee fakkaata gartanii diinummaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyyummaa. Garuu ka isaan dansan hin taane diina isaan kayaasaniif Oromoota miina jechuufiin diddee akka fedhan sana. Sabataan faca'ee gamaa fi gamana tanaa tokko godheetu jara miskiina baadiyyaa magaalaa hangaa sheekaa fi damiina ni jirra yaadina janiin abshiiruma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyyummaa. Namni rakkoo malee hingee namatti hambaafatu garri kanu jibbuu fi kanu jaalatu dhabnerra ka dhufee nu cinaa dhaabbatu diina lama qabnaa laalaa ka mul'atu tokko wayyaanee dhaabee kama durattu warra fuullee hingee taa'ee nu daawwatu yaa warra fuullee taa'ee nu daawwatu dhufuuf ta'a guyyaa kan keessanis baqatu. Nuleerra mudatu boruus isinuma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyyummaa. Wanni nu mudate isaanis ni mudata warra nu gargaaru didirra baqata har'a namuu taa'ee fuullee nu daawwata dandayuu dadhabuu keenya dabaafata. Eegaddaan baafatee nu arge akkaataa hoggaa arge booda numaa injifata warri nu gargaare gees garii ni mul'ata. Galatoomaa jennaan harkaas kaayyata malee booduraanuu eewwaa nu jaalata. Haafellee koota jennaan galatooma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Gargaarsa Khaaliqaa eegganna gubbaarra dhaabbata gargaarsa isarra tujjaara ee gargaarsa isaatii caala kanamaarra irkoon isaatii karaa waan hundarra kutaara irkoo isaatii karaa hundarra kutaara waa hundarra rabbii keenya nu gargaara inni nu gargaara nutti hin ta'u gaara. Meeqarra dabarree rakkoo garaa garaa duraanuu nutti hin dhiisu ni hamtuu jara. Rabbii qaadira wallaahi dhuguma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Yaa nama waan jecha jirru naa dhageessu waan qabu fuudhee lammii isaatti geessu xiqqaattuu guddattuu namuu waan dandeessu milkeessaan rabbuma hanga isinaa milkeessu yaa ootiyya mallee isinaa heddummeessu wanni isin hojjettan ka waan laayyee teessu bar waan qabsoo wayyaa hanga ni dhaafa shaleessu. Bilisummaan Rabbi sinaa gammachiisu diin islaam kanallee sinaa jaalachiisu walii nu haa dhiheessu otoo galatooma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Qabsoon har'a gootan bar waan laayyee miti. Garii beeku baatus tana qabsoodhatti. Rasaasa dhukaasuudhaan tun addaa miti. Akka warri qalbii qabutti ilaalutti. Jazaa keessa rabbiin numa kafalaati. Waan kennite hisaabadhu rabbi irratti. Eeganaallee seenaa waan tanaan si dubbatti. Sareen fi seenaati tubbaa jala deema. Hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Akkaan je'ee hibuu dubbiin natti ulfaate. Wahiin si hima yoo dhagayaa jiraatte bilaashin lallabuu yoo dhagayuu baatte. Oonteenya akka jettee jan dhagayi maayite firri gara firaa jennaan ja'an jette. Mooyyeen kaatee firra hanga gargaaraa kwaatte. Arra kunoo dubbiin akkasuma taate firri gara firaa ootorra jabaate. Yookaas ta'uu baate dilli kunni dhuma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Yaa mootii shuumame hin shaaramne kanama har'aa fi durillee si qaba mootummaa yaa rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa yaa rabbi siif malee hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hiriyummaa. Dirree baatee dhuftee roorroon irra nutti tafeetillee obsaa turre madurratti har'a tana obsuu dadhabanne nuti hidhaa fi ajjeecha hanga raawwatu nurratti waan belleessinee hin beekne nuti fitti akkana mudannee biyya teenya irratti. Yaadinaa garuu akkana si hafti waan nu gootan dhiigaan nu yaa garatti barreeffannee jirra galme ijaarratti rubuma irratti za'a 12 hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaan nu kan hiriyummaa. Kadhagayaa jirtan esiyyaa ikhwaanii kadhiiraan dhalaadhaa xiqqaa fi guddaanii keessaafuu yaa warra simbooyuu garaanii yaa warra duraa fixan ilmaan isaanii kaan kabbaa jeesanii hafte yetaamaanii waaniin jechuu fedhu hunguun qaba isiniini isin midhaan onnee dhabdan taalibaanii sabrii isinii haa kennu rabbummaanii. Du'eetichi nafasitti hin fakkaatin bilisummaa keessaa mayra dhiiga isaanii dhiiga malee firiinsi magartu roobaanii gumaan dhiiga isaanii booddi bilisummaa hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan nu hiriyummaa. Bismillah ilmaan keeysanii ganna qabee nafu bakkayyuu mayruuta akka midhaan raafu balbala gabrummaa dhaqasirraa cufu bilisummaa jechuun dhiigaa maleen dhufu bilisummaa jechuun dhiigaa maleen dhufu gabroonfataan duriis akkas maleen kufu itti fufan malee qabsoon galeen rafu eewaa akkatti nafu baasuuf teenya guma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyyummaa. Durirrallee roorroo wontarra nu jabaate yaa jara keenya waa garaa nu hammaate waa himneen finnu waan jarru nu goote hidhaa fi ajjeecha hanga kana qofa seete maal qaba ka du'ee awwaallatte fuute hedduu ka qabrii isaan beeyne bakka taate ka dhiigaa cumaa isaa hanga dhaban achi buute ka namni isaa barbaade dhiise jibbaate dachii liqimse moo bineensaatu nyaate du'ee fi jiraate dhaban dhiigaa cuma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyyummaa. Bara meeqa kana jiraanne wareerreen badii nuti qabnus takka osoo hin jirre kunoo kana dhumaa jiran ilmaan horri jiraafaa dhabamsiisa warri baay'irreen sabrii gaaboo kabiran dabarre du'eesaa beekanii warri kan sabbarre fuudhee awwaallatee qabrii isaan agarre yaa rabbi yaa mootii waa hunda gararre nasriin nu dhaqqabiisi namarraan turre meeqa gara goree dhaban abbaa ilma hin gabroomnu nama dadhabne gabrummaa nu kan hirriyyummaa. Bineensa masqaadhaa hanga nuti nama seene warra baasa qabaa jara namaan naane nama moo bineensaan isaanii danuun baane oolaniin bulayyoo hungoo nama jeesuun baanne. Meeqaal kan fuudhanii dhaban bakka seene dheefa isaanii hedduu biyyarraa godaane haaya garuu kawwaa hanga kasii haftuun taane. Ganaa ergaateen dhaynuu daqaa gaara baane mirriitii ilmaan keetiin guddifnu laffaane.